Jira? Jira? Oromiyaa bilisoomsuu qophii? Dargaggoon Oromoo qophii? Qeerroon Oromoo qophii? Qarreen Oromoo qophii? Ayyee, qophaa'a. Yaamicha isinii goona. Duubaan baatu waaqa kadhannu bana. Kanaaf guddoo isin jaalanna. Fayyaa nuuf ta'a. Waaqa kadhannu. Hayya. Bareeda. Rakkoon qaba ee. Dege rabbashi. Siin inni namaan guddoo olii waaqa kadhattani. Ulfaatu ulfaatu. Kanaan duraan jiru addaa. Na duuba tee'a. Na duuba tee'a. Qabaa jira beeki. Reefin qabee gaara, reefin qabee gaara. Waan dhufe dhudhu. Waan dhufe dhudhu. Inni yaamuu jiran. Abbillee baqachiisaa. Warri Tigireen kaleessa OPDO jettee maqaa moggaafattee waggaa 28 uummata Oromoo nyaataa turte. Achirraa OPDO irraa ODP fiin jedhe. ODP immoo Amaara Tigireen gattee Meqilee galtee jennaan isiin kaatee Amaara jala galtee nuti bilxiginnaa ifiin jette. Galtuun kalee Tigiree ta ammaa kana galtuun Amaaraa ከግንቦት 7 ሰማያዊ ፓርቲ ወልቲ ደቻቴ አርበኞችን ጣበ ሰዲን ወልቲ ደቻቴ nu bilxiginnaa jettee if ijaarte barcumaa Tigireen kalee irra teettee uummata Oromoo saamaa dhaanaa turterra teennee kaanee isi ergannee akka Tigireen kalee isi ergite nulle isi ergannee aangoon qabannaa jettee kaate dhaaba kalee isii OPDO jetteen kan badhaadhinna jettee afaan Oromootti soddee jijjiirtee uummata Oromootiin nyaatte. Waliigallee Galte dhufa. Badhaadhinna adoon ta'in badiinsa uummata Oromooti. Badhaadhinna Oromiyaati moti isin badiinsa Oromiyaati. Ka buna cirte. Ka addee tokko si qubsiichee shaan abaaqulaarraa si kaachee iyyuu hir'ifte. Ka uummata Oromooti walti rartee kaan manarraa gudde kaaniin shanee jettee maatii shanee jettee uummata Oromoo kaan hidhaan kaan maaniin jettee sanyii namaa warri duguuge. Isin maatii teenna haa balleessitu, nuti immoo maatii isii misoomsita. Waliigallee niitiin shanee jedhaa ka isin wanni jette osoo hin ta'in nu dubartii milishaa irraa homaan goonu. Waliigallee obboleetti teenna akka niitii teennaatti jaalanna, ilmaa isaanii ilmaan teenna gara mana fi deebitee akka abbaa isaaniiti ilmaan teenna godhe osoo hin ta'in waliin dhalannee waliin guddannee fira keenna waan ta'eef in jaalannaa. Uummata Oromoo addan baanyu miseensa ebelu ebelu jennee. Ulfaatu guddaa. Tokko. Waliigallee milishaallee dhiiga keenna malee diina keenna. Yoo inni diina jedhellee nuti dhiiga keenna jennaan. Deebi jenna diina jalaa waliin lolla. Waliigallee Tigiree fi ABO waliin jirti jetti. Akkana jettiyyuu ABO'n juntaa waliin jirti jettiyyuu juntaa jechuun TPLF yookaan wayyaanee kaleessan akka nuun shanee jettee waraana bilisummaa Oromoo maqaa dhibiyyaante Tigireen juntaa jette. Tigiree waggaa 28 nabi dudda ba'ate niitii ta'ee fi biyya Oromiyaatiin saansise isii. Gaafa isii miila warraa qaraddee maarraa afaa haxoottee dhadhaa mooqaa nyaachisu sanuu waraana bilisummaa Oromoo Tigiree lolaa ture. Akkanaami nu Tigireen firooman qabnu nami OPDO tana badhaadhinna farra uummata Oromoo godhaa jiru kana dhale Tigiree. Saniif warra harka dhiigaa warra ilmaan teenna saamaa ture qabeenya keenna saamee gurguratee irraa ka'ee har'a biyya fiitii lolaa jiru walii hiriiroo hin qabnu borullee. Walii gallee nu'uuf Tigireen kaleelle isaanitti wal beeka malee nu har'alleen kaleelle waliin beennu, har'allee Tigireen waliin beennu. Diina keenna. TPLF biyya fi dhuunfattee meeshaa gurguddaa qabeenya kennaan saantee osoo isi addee sana baatee aanii. Akka biyyee akka dhadhoo biyyee ruuqaa ati biyyee baatee aan duwwaa baa jiraattu warri maashinaan dhiqee ka'ee biyya teenna saame. Akka ati baatee jalaa baate maashinaan warqii sana dhiqattu kaayoon kenna. Dalga deebisii waraabbi. Akka biyya sana qotattan kaayoon kenna qotee bulaa guddisuu. Walii galee albuuda biyya teenna hin beeku. Nedaajii warqii jirtu adoo jirtu biyyee maddee sana ilmee xixiqqoon ganna ala kulaalitiin mulqamaa dubartiin dhaltu biyyee abbaaraa hobba'aa jirti. Walii galee araba keessa mootummaa mataa isii waan qabduuf Yemenirra ilmaan teennata hobbaatti warqii isaanii nedaajii takkatti qaqaddu ummati arabaa nedaajii isa waan bilisummaa qabuuf itti fayyadamee horaa jira. Har'a adoo bilisoonne qabeenya Oromiyaa keessaa har'a ijoolleen baatee aan qottu adoo hin ta'in maashinaan qonnee tokko tokko lammummaadhaaf mana keetti mindaa nyaata. Osoo hin baratin qabeenya uumamaa waan qabduuf jechuudha. Arabiyaa.